Bakkuma san keessaa ciratanii sanuma magaalarra oolchan bakka takkittii san. Bakka biroo ijji isaanii bakka biroo hin agartuu isaa kana wakkanaame ijji lukkuu boqqolloo malee hin gartu jedha. Handaaqoo ijji isii boqqolloo agartu wanni fedhe lafa kana jira. Ijji adurree hantuuta malee hin gartu. Heerumaa fi fuudha san Abii Salamaa fi Ummi Salamaan akkamitti akka itti wal heeruman. Haati Salamaa sun mucaa kanaaf daa'imni isiin qabdu kana ture kan wajjiin nabitti heerumte. Ilmoon tee ilmoo tiyya jedhaniin. Akkasumatti waan jechaan ja'an san kan namni waliin sobuudhaaf hanga illima wal naqatu hanga xamada wal naqu wal sobu osoo hin ta'in jechi isaanii jecha dhugaati. Mucaan kun wajji taa'ee nyaata ka haadha wajji fuudhan kun. Nasii galee isaatu nu hime hadiisa kana. Kuntu ghulaaman fi hajri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Daa'iman ture nabiin na guddisa guddisa isaanii keessan jira daa'iman ture je. Wajji nyaanna je. Harki kiyya qorii irraa nyaannu tana keessa olii gaffi fiiga je. Oggu takka as tuqee oggu takka asii fudhatee oggu takka haruma isaanii sanii fuudha yoo fedhe. Akkanuma ijoolleen akkasuma beeku. Namni ijoollee wajji nyaate lamarra deebi'a jedha. Daaraa si harkaa gooti yoo fedhe nyaata. Qaraasisuu qabda. Yoo kaan ijoolleen nyaata ija baysiti. Kanuma kanaafi. Adaba nyaataa aadaabu xa'aam jedhii jiraa bar islaamni adaba nyaataa adaba kana barsiisuu qabda ijoollee. Masii galee kunuu hadiisuma kanaa qaba. Sheeka biroo gaafatu hin cinqamin ganaa. Nama biroo gaafatu sin barbaachisu. Ammoo qajeeloo dhageeffadha. Waan irraa hafe irratti dabaladha. Harki kiyya qorii keessa fifiidu argan. Wanni kuree adeemsi kun bareedaa akka hin ta'in beekan. Daa'ima kuni gaafa guddate ufiifuu ni dhiisa jedhanii hin dhiifne. Laal bakka nuti itti dogogorru tana qajeelloon laali ati. Kuni xiqqaa maal waa beekaa mee akkuma argetti haa nyaatu dhiisi jette haatillee yoo feete. Dhiisi mucaa duraa hiraarsinii jette. Nyaata keessan dabarsinii dhiisi akkuma beekutti haa nyaatu. Tuulaa beeki. Amma dhageesse yoo gabbaate waan ani siin jiru kana. Tuulaa beeki haati kaatis. Narraan hiraarsinii dhiisi haa nyaatu waan rabbi qoodeef kun maal waa beeka kun gaafa guddatee ufiifuu sirraawa. Ni jedhanii beek. Abballee ni jedha haatillee ni jetti beek. Sirrii mi beeka adeemsisu. Namni kun daa'ima jedhanii hin dhiisan isaan. Daa'imaa mucaan gaafa san waan kana qabatee nuu hime kun daa'ima jedhama. Nuti amma bar isaa nuu himu jira waan nabiin jeen kana. Kuntu ghulaaman. Daa'iman guddisa nabii keessa ture. Harki kiyya qorii gama gama ceeti. Nabiin na laalanii adeemsi kun adeemsa nyaata islaamaa waan hin tahiniif akkana naan ja'an. Yaa ghulaam ja'an. Yaa abbaa. Shuf mucatti harka kee kara keetiin nyaadhu. Ni jedhanii bara akkasis. Nuti akkanaa bara keenya wanni itti wanni keenya fudhatama diidde. Miskiin. Wannummaa keenya ijoollee teenyatti illee qabatuu didde jaartitti illee qabatuu didde akka itti kenninuu rakkoo qaba akka itti dabarsinu kanaa dadhabaadha. Mucaa karaa keetiin nyaadhu. Akkanaa beekee akka nuti jennu. Yaa ghulaam jedhan dura yaa abba yaa mucaa laal yaan tun garaa nama laaffatti. Amma sii galee abbaan namtichi si guddisu kun nabii mucaan guddisaa bara haadha jaartii wajji fuudhanii bara ilma isaaniitiifi bara. Ilmoo akkanaa faa namni fageessaa mucaa kanaa siin majaa yoo fedhee beeku. Rabbi ilmoo haadha wajji heerumte sin godhin. Nama tokko tokko ka kaarree adii malee sii dhumattee beeke ati. Fatanaa achuma fixattaa beeke. Yoo san bira dabartee rabbi si guddise carraa keeti. Yoon kaan yaaduma saniin du'u ta'uu. Qaxbi naasii. Waan hawaasa keessa jiru seenu. Dhiyoo tana dabarseen ture. Nin labse dhiyoo tanaa beeku. Namni akkaa gara hin qabne ka humna hin qabne haadha ilmaan qabdu hin fuudhin. Yoo adlii dalaguu hin dandeenye. Joollee teetii fi ta isii wajji dhufe san wal qixxeessuu yoo hin dandeenye hin fuudhin jaartii san. Nasiiba rabbii haa eeggattu ilmoo sii wajji. Ammallee irra deebi'e. Waan hin beekuuf beeke rakkoo hawaasatii beeka. Yaa mucaa sammillaa hogga nyaataaf deemtu bismilla jii. Ammumaa hoo qajeelloo dhaggeeffadha abbaa isinis. Afaan Oromoo ni beekti ijoolleen tun. Na laala dhaggeeffadha waan hin jiru kana. Yaa gulaam hogga nyaataa deemu sammillaa bismilla jii. Wakul biyamiinik mirgaan nyaadhu. Wakul mimmaa yaliika gama sitti aanu nyaadhu. Hoggan nama wajji jiru. Hogga kophaa teetitiimi. Hogga kophaa ufii namni garamiin hin daakaa, bishaan kana garamiin hin daakaa, abbumaa laala. Akkana hogganaami akka itti daaku. Nyaata walakkaa nyaatu qofa hoggasillee bakka ijaa tanan fuudhan. Ijji tun barakaan asin buuti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni garii wallee tanumaaf quufuu dhabee'unsa. Barakaan bakki itti buutu walakkaa nyaataa kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka san dafteen fuutu. Xarafarraa lola mixii kana hasasaa gootee jalarraa deemta kana. Meedi'iin agarsiisaa waan bira dabarte saafii godhaa gama walakkaa deemta malee walakkaa laxiin gootu. Barakaan achi buuti jedhan Nabi, albarakaa tanzilu fi wasati ta'aam. Hogga bakka san lax goote barakaan hin jirtu. Namni gariin tanaafuu nyaanneedha itti goruu didellee nama yaachisa si galee. Waan sadeen kana barsiisa. Bismillah jii mirgaan nyaadhu, gama sitti aanu nyaadhu jaadhu. Barnoota hadiisa teenaa feete amma qaraan. Maal jee mucaan kun? Hadiisa kana Imaamul Bukhaariin Kitaabul Ax'imaa keessatti fidee beeki, baaba nyaataa, waa'ee nyaataa dubbata. Maal jee mucaan kun? Famaa zaala tilka xicmati, hoggaa hadiisa kana barsiisu, guyyaa sanirraa kaafnee ilaa har'atti akkaatan an itti nyaadhu akka isaan itti na barsiisan sanii jee. Ammallee jee hoggaa qaraa'isu kana jee beeka. Maaltu daqiiquma sanitti mucaa kana akka qabatu godhe waan isaan jaansan? Hoggu 10 itti himan ijoollee beeku. Bitumaa fi mirga kana adda baasuu cinqabne ijoollee xixiqqoo. Isaanii daa'ima ijoolleen waan hin ta'in beekne bitaa kana irra laafaaf. Bituma kana sirreessuu dadhabne. Guyyuu nyaata jiru irratti itti himna. Woo bitaa kana abbaa mirgaa nyaadhu, abbaa mirgaa nyaadhu. Gaafa milikkata itti hiinellee ni qabnaa beeka ijoollee garii. Bitaan kana jennee milikkata itti hiine. Hogga nyaata dhufe milikkata laalee, ha milikkata qabu sun ha nyaatuun taane jechuu beeka. Akkasii wajji qabsoo hin beeku. Samii namaa buuti seete. Akkasii mirga ijoolleen daftee gariin addan baaftu mirgumaa bitaa kana. Beekanii immoo namni muslimaa waan nyaatu waan dhugu bismillaan eegala. Waa hedduu umuura amrii gargaarsa Rabbi irra barbaannu hunda bismillah jenna. Yoo qaraanus, yoo facaafnus, yoo haamnus, yoo tumnus, yoo qonnus, yoo bocnus. Miskiina wallahi. Bismillah jenna hogga eegal. Namni gariin ooyiruu faa hogga qotan nutti barakatti bismillah nutti hin jihin jee. Nutti qonnaan nu jalaa dhumuu dida yoo saati. Miskiina wallahi. Bismillah hoggaa waa qotuu deemnu, bismillah hogga jennu maal jechuu hiikkansaa? Yaa Rabbi, qonnan qotuu deemu kana maqaa keetiniin gargaarsifadhaa jechuudha bar. Hogga qara'uu deemtu, waa dubbisuu deemtu, bismillah hogga jettu dubbisa waan hin dubbisuu deemu kana maqaa keetiniin gargaarsifadha jechuudha bar kun. Akkasii bar. Malee nutti barakatee bismillah nutti hin jiini. Miskiina. Akka amma namni laaffisanii bismillaan nu biratti gatii kana qabdi. Kullu amrin fi baaliin laa yubda'u fiihi bi bismillah fahuwa abtar. Wanni gatii qabu takka ta bismillaan hin eegalamin barakaan isii muramtuudha jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah jenna. Mirgaa nyaatuun xabi'aa islaamaati. Wanni muslimaa fi nama biroo adda godhu mirgaan nyaatu, mirgaan kennu, mirgaan uffatu, mirgaan eegalu. Namni muslimaa bitaan hin nyaatu. Mallattoo isaati kun. Mallattoo nama muslimaati. Mirgaan nyaataa, mirgaan kenna. Kaana yu'jibuhu tayammunu fi sha'nihi kullihi jedhaniin. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam mirga dursuu jaalatan, waa hunda keessatti mirga dura godhuu jaalatan. Rifeensa filatanillee dura jihaa kana filan. Nama rifeensa irraa haadu guyyaa hajji mirga dura qaban dura. Mana taaloo godhe inni nuti amma namtichuma santu bakka fedheen eegala malee asiin naa eegalee hin beeknu hubannuti. Namtichi taaloo yoo fedhe bismillah hin dhageenye. Miskiina wallahi. Masii galee bakko isaa namticha irraa haadu nabi rifeensa. Rifeensa waan haadamee gatamuu bar. Rifeensi akka kan nama biroo ka isaanii malee jihaa mirgaa dura qaban, hogga dura namtichi haaduu dhufe dura mirga itti kennan. Masii galee kofoo yogga kaannu miila mirgaa dura kaan. Shamiza yogga kaannu. Koota uffannu harka mirgaa dura uffanna. Akkanaa eegalan. Kophee hogga uffannu mirga dura uffanna. Mirga hogga baafannu immoo bitaa dura baafna. Yogga uffannu immoo mirga dura goona. Mirgi kuni shari'aa Islaamaa keessa jaba. Nuti harka lamaan hin nyaannu, jaldeeysaami, qamaleemi. Harka lamaaniin ka nyaatu jaldeeysaa fi qamaleedha. Masii galee kanaan nyaata nyaataa, kanaan bishaan dhugaa. Naamni jaa'u bar sheekha qalasaatu na duraa bada. Qalasni ati itti nyaatte kun baduuf ta'a, gana dhiqamuu taa'u. Inni feetu qabadhu, feetu qabatuu baadhu, namni itti sii dhugu hin jiru, ni dhiqama. Masii galee qaruura badaa, nyaata bada. Maaliif ni badaa miidaarawuu hin taane? Bismillaan eegalla nyaata dhugaatii, alhamdulillaan xumurra. Nyaata yoggaa irraa raawan alhamdulillah. Meeqa namni duniyarraa nyaata dhabe? Meeqa duniyarraa odoo qabuu akka itti nyaatu dhabe? Odoo nyaanni fuula isaa dura taa'uu sababaa dhukkubaatiif waan nyaatu dhabe. Nyaatuma kana keessa hundi dhukkubatti kaasa yoo waan nyaatu dhabe. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا. أكنا جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال لني خربي خنو نياچس، خنو أوباس، خوفتي نقبه، خمنا نتقول. Nama heddu ka mana dhabee mala dhabe jedhan. Heddu aalamarraa ka mana dhabe mala dhabe. Takkaa manuma kee kana alhamdulillah, manni kuni ni'maa Rabbi narratti tola oole. Dhuguma saniin namni akkasi beekee jiru nam meeqaa jira? Heddu namni mana dhabee beeke. Heddu namni mala dhabee beeke. Tuula duniyaa tanarra. San keessaa nama mana qabu si godhe. Nama nagaa nyaatee dhugu si godhe. Nyaanni nagayaan gad dabree sirraa dalagee nagayaan ka birootii hawwite mas. Kuni waan namni muslimaa itti yaadda'uu qabu. Wakul mimmaa yaliika, yeroo hawaas nyaanni nyaata nama wajjii jihaa sitti aanurraa nyaatta. Jihaa namaatiin nyaata. Jihaa keetiin nyaata. Waan takka takkallee dabranii jihaa namallee lafeen bareedduun foon qabdu takka nama biroo dura yoo taate achii fuutee uf biran fidda. Kunummaa saaminsa jedhama, dubbii birooti kun. Gara saaminsa birooti kun. Yoo nyaanni nyaata waliin laaqamaa ta'e, waan akka kuduraa, fruit, waan jedhan xarabeezaa kanarra afame, gaafa san nyaanni kun akkummaan inni itti qophaa'e waan adda addaati. Gizee san waan akka keekaa, buskutaa waliin laaqamee waan jiru yoo ta'e, kanuma sii tolee keessaa fudhatta. Suni jihaa sitti aanuu hin qabu. Masii galee? Nyaanni akkasii yoo ta'e karaa keessaniin nabiin nyaadhaa jee jettee furuuta bareedaa achi jiru gama kee kana yoo bareedaan hin jira takka kaati feetu hin jiraan akkasitti uf agabsitaami. Nyaanni akkanaatu jira. Kanamuu firuma isaa ta'e keessaa fudhatu. Sun akkasuma wajji deema. Nyaata immoo bakka takka namaa dhihaatu gama keetiin nyaatta. Sanuma Rabbi barakaa sii godha inshaallah. Jala kanaa. Yoggaa waliigalallee yoo ta'e nyaanni xarafa qorii irraayi gama walakkaa nyaataa achi deeman. Walakka irraan eegalan. Akkanaani adabni nyaataa, aadaabu xa'aam jedhanii kitaabni Islaamaa kun, hadiisni kitaabul axcimaa jedha kun, kitaabu xa'aam jedha, akkaataa aadaabu xa'aam jedha kunis hundi kitaaba qabaa beeku. Waan nabii keenya irraa baratame sallallahu alaihi wasallam. Aalama shukkaa fi maankaa ee miskiina wallahi. Aalama shukkaa fi maankaa keessa hogga seente. Mirgaa bitaan qabu aalamni shukkaa fi maankaa, bitaa mirgaan qabu beeku. Nyaanni ummata Rasuul bilchaatetuma namaa dhiyaata. Nyaata dura shukkaa fi maankaa fi ableen ka dura dhuftu oduma deemnutti dhufne kana. Namni nyaata namaa fida moo dura ablee fida? Bismillaahi. Amma ablee fi shukkaa fi maankaatu dura taa'aa dhufe. Nyaanni odoo hin dhufinu. Alama shukkaa. Aalama maankaa masii galee aalamni kun bitaa mirga hin qabu. Miskiina aalama duuba. Gaafuma shukkaa fuute, ablee fuute, dirqama bitaan afaan kaatuun si dhufte. Ati harka mirgaatiin waa murta. Gaafuma ableen murte shukkaan as jira, qabdee jirta shukkaan akkana murta. Beek asii wal diigaa dhufee beek. Namtichi shukkaa hoggatti fidan bakka nyaatatti shukkaa fuudhee takka, lama, sadii, afur jee. Shukkaan afaan meeqa qaba? Quba meeqa qaba shukkaan? Quba afur qaba. Takka, lama, sadii, afur. Dhiisnurraa kiyyaa irra hedduudha jee. Inni shan qaba. Akkanuma kanaa kana dhiirtii beek. Kana dhiirtii beek. Dhiisi kiyyaa irra hedduu jee. Kiyyaa irra hedduu jechuun maankaa darbee quba shan qabaamiin quba shanii isaatiin nyaata. Aalamni kuni mirgaan nyaatuu fi mirgaan dhuguu waan laaqe irraa tokko inni dhugu. Shukkaa fi ablee sadii beeku. Aalama odoo nyaatan finne ablee fi dur nu haa lagu. Masii galee bakka feete jiraadhu, akka keetiin nyaadhu. Akka keeti manni nama dammaqee of godhuu feete shukkaan dammaqa seete shukkaan waanuma hawaasni tokko bare jechuudha. Hawaasni lafa taa'ee nyaatu, afatee nyaatu, hawaasni xarabeeza irra nyaatu. Hawaasni keenya hawaasa xarabeeza irra nyaatu. Xarabeeza irra nyaannaa nuti nyaata. Maa ustaa? Kanumaatu hogga mana bareedaa tokko waa xiqqishoo rabbi kennee fi ijaarate. Xaawulaa nyaataa bita dura. Xaawulaa irra nyaatan bira. Maaliif ganda oollaa isaa hagaashee eenyutu akkasiin nyaata ture. Miskiina wallaahi. Eessaati ati maali dura? Zabana waan lafa teenyee nyaannuu dhabnee qabnaa beeki nuti. Maaliif kijibna? Lafumaa teenyee waan nyaannu. Guddachaa dhufte maashaallah, ati dammaqaa dhufte, warra magaalaati maashaallah, waxanii nyaanni keetis, adeemsi keetis, ilaalchi keetis, haasawni keetis hundi jirjiiramaa dhufe jechuudha. Xaawulaa tolfanne, kursii nyaataa jira ta kophaa ammas. Xaawulaan ka nyaatatii fi miskiinni ani irra qaraa'isu kunillee adda addaa beek. Nyaanni xaawula irra bahee beek. Yoom islaamni taa'ee dila nyaata, portokoola nyaata, nabi alayhi salaatu wassalaam nyaanni isaanii dhufee akkana ol ka'anii miilarra taa'an. Miilarra uf taa'an. Quphananii akkana. Yaa ergamaa rabbii, maali teessuun akkanaa jedhan sahaaba rifatan. Nyaata nyaadhan deem. Ani rabbiin gabricha boonu ka uf tuulu nan goone. Ani gabricha rabbiif bulu jedhanii miilarra uf ta'anii nyaata. Miilarra qab jedhanii bara. Quphananii. Nyaataaf afatanii mudhii hiikanii. Ee miskiina wallahi. Miila yoo waa diriirsanii yoo waa cabsanii akka nama eela too'uu deemutti jala gad taa'an, hanga rabbi si nyaachise nyaadhaa, nyaata si dhorku hin deemu. Akkaataa itti nyaannuu qabna. Xarabeezaa fi maal jettaniin warri biyya faranjii jiru warra biyya islaamaa ka'afatee dowrii godhee wajji gad taa'ee nyaatu kun isaanitti waan qaalii ta'e qaalii ta'e. Silaa filmii godhanii guyyuu laalanii fedhan. Ati waan lafa seetee kun. Warra sahnaa kopha kopha guuratu, jaartiin kophaa sahnaa fudhattu, ilmoonuu jirtu, isiinis kophaa fuutu, inninis ilmoonuu jirtu beeki, yoo fete jaartinuu jirtu. Sahnaa kophaa guuru, akka nama baqatuu ka'ee sahnaa guuratee ori'u. Ati san dammaqa seete. Miskiina wallaahi. Ani bar waan akka na dhibeen dhabe bar. Akka itti nyaannuu qabna, akka itti guddanne nuti. Afattee lafa teessee ijoolleen dhuftee jaartiin dhufte nyaata irratti wajji dhufanii nyaatuun, nyaata tokko marsanii nyaatuun qaalii turee beeki. Biyya birootti filimaa yoo garsiife malee hin jiru beeki. Waan qaalii beeki. Maatiin nyaata tokko irra marsitee wajji nyaata. Xarabeezan illee yoo tokko ta'e gandi kanaa beek. Irraa qicatu rabbii qicadhaa jeeni, yoo teessee nyaate qicuu baatte malee siin taatu ati. Adeemsa islaamaati nuti akka itti guddanne qabna, akka itti uffannu qabna, akka itti filannu qabna, akka itti dibannu qabna, akka itti nyaannu qabna. Akkasii bar. Magaaluma xiqqoo Adaamaa tanaa fi Dire Dhawumaa fi Finfinnee tana ol dhufuu jecha nutti hin bokokinaa, usaa deemaa obboleessu. Ufillee hin cinqinaa baabaa kiyya. Dhugan si jaaban. Ati qaaliidha. Adeemsi akkaataan aadan teetillee qaali, namni arguu hawwa, argu fedha namni. Ati immoo tee hayxee nama jala fiigde. Allaattii lamaa ture jedhanii beek. Tokko hedduu bararuu beeka, tokko immoo hedduu barariinsa kanan bareechu. Allaattiin barariinsa bareechine kun allaattii barariinsa bareechu kana, balali'uu bareechu kana akkeessuu ka'e. Akkasi bararuun qaba jee oofee oofee akka isaa san ta'us hin dandeenye, ni dadhabe. Akka isaa ka duris gad lakkise, jidduu lafatti barariinsi harkaa bade. Hedduu akkanaati beek. Nama ta ufii darbee ta namaatis hin dhaqqabin jidduu lafatti hafee beek. Garii nama akkas ta'e beek. Waan kee jabeeffadhu, magaalan dhaqi baazara. Baazarri kanam tokkootiimi, atis teen magaalaa dhiyeessite, namtichi biroos magaalaa dhiyeesse. Edaa tunis ni jirtii ja'a namni. Kana waggaraame fuudha ta'ee, heeruma ta'ee, kennaa ta'ee, fudhatuu ta'ee, wajji jireenya hawaasaa hunda namni waa irraa barata. Irra bareeda jiruu fi jireenyaati akka amantitti illee kan nabiin keenya nu qabsiise sallallahu alaihi wasallam. Qorii ijaan baysan, dhadhaa marqaa jalaan hin uran, hanguma rabbi gubbaan si tuqachise tuqattaa, jalaan urtee gama keetis hin yaaftu maagada kana wakanaafi adaba eeggattee deemta. Darasaan shiftaa jira, gama isaa kanaan qorii marqa jalaa uree dhadhaa gama isaa yaasa. Arafa na'iimu ahlahu fataqaddamaa jee ni'imaan nama isiin malu beeytee gama kiyya dhuftee jee isaa uree beeku. Ni'imaan as keessa jiru kun eenyu na nyaatuu qaba jechuun nama isaan malu beekee gama kiyya dhufee jee. Jennaan namtichilleen aaqila akkasii miti, jalaan uramee gamas yaa diigamee gamas yaa'ee jee. Jalalleen uran wannis akkana akkanaafi nyaata baadiyyaa kaa firii foon firii 10 keessa buusanii akkana cicciranii maraka keessa firii 4 buusanii nama 10 kennan, namni akka nama qurxummii bishaan daaytuu foon tokkicha san ari'u. Miskiina wallah. Jiruu gaafa nan ijoolleeti ammallee akkasi jirtii fi kaan hin beeku. Moolida hogga jedhan qorii keessa firiin 10llee kan muran kun foon akkana mummuran hin jiru, 10llee keessa hin jiru. Ammoo marakni qorii guutu. Namni akka nama bishaan daakutti firii takkitii sana ari'atu. Biyyi gariin adaba qabdi. Gubbarraa nyaataa dhufanii haa gabbuunu inni ura dinde jedhanii gabbu'an laga. Namni garii takkittumaan biddeena irraa hafee walakkaa fuudha duuba. Aboo rabbi sodaadhu, maraa tana hiiki jeen jedhe namtichi. Rabbi sodaadhu, ka bira jiru waan marte kana hiiki jeen jedhe. Gizee nama wajji jirru adaba eeggannee nyaanna. Anaa daa'ima maa daa'ima maaliimi nama amata gara 20 akkana magaalaa takka dhufne, himuun fedhu isinitti himu, boodanii mufattanii. Magaalaa san dhaynee nuti biyyan beeynu, darasa mana hoteelaa tokko sun, manni sunuu du'aa tokko bar, mana san seennee waa nyaanne. Hogga nyaanne harka arraabne. Abbaan hoteelaa muslima illee beeka, akkamitti harka arraabdanii nuun jee. Harka bar nabii keenyaatu sallallahu alaihi wasallam arraabaa jedhu. Nuti gaafa san darasaa oowwitu, namuma akka isaa kana feena'u, nama akka namticha kanaa nuun ji'u kun dalagaadha nuuf, dalagaa godhanne waan nu dadhabnuumi, haruma nuti feenu nuu tuqe. Nabii keenyaatu sallallahu alaihi wasallam hogga nyaattan harka arraabaa nuun jee jenne. Haa ta'ullee nabilleen haa ju'u, isin namni babbareedaan kun harka arraabuu waan qabdanii nuun jee. Barra islaama namtichi bar oollaa isaatu kaasiin mana qabuu fi kaasiin mana qabu. Magaalaan waggaa ati ilaaltu jara san calaqqifti magaalumti sunu. Inni nuu eessaa hoteela tokkicha san achitti harkatee Allahu alam. Sunuu nama ajaa'ibaa beeku. Wanni inni itti guddatee fi ammallee wajji hojjetaa jiru ta'ullee nuun jee, dhagayii jenneen. Ati amma kan mana kee bira teenyee arraabne kanaaf dubbatta, nuti inni biraa sanirra gabbaanee arraabuu deemne jennee. Namtichi wanni maraattuudha jee akkasuma nu dhiise. Ati waan qabdu jirjiiraa deemuun wama namaa fakkaatuun, biyyuma dhaqan hunda fakkaatuun, namuma argan hunda fakkaatuun daraja seete. Darajaa mi bar. Darajaan waan ufii qabatanii deema. Waan namaa waan si baasu ni fudhatta. Waan si hin baafne ni dhiifta waan namaa. Yoo wanni si wajji deemu jiraate itti dabalatta keetitti. Namni waan ufii darbaa deemu guyyaa kam guddatahu? Guyyaa kam guddata? Guyyaa guddatu hin qabu beeka. Barnoota kennanii mucaan kun maal jee? Nyaannin an nyaadhu eega guyyaa har'aa akkatti nabiin guyyaa san na qaraasisanii akkamitti mucaan kun dafee waan nabiin je'een san sallallahu alaihi wasallam fudhate, akkami bu'aa argate nabiin dafee? Qabsoo yeroo dheeraati, waan guyyaa tokkootii miti. Wajji jireenya yeroo dheeraa daa'im ijoollee tana wajji jiran guyyuu waa barsiisaa deeman, itti dhihaatanii abdii ijoollee sun irraa qabdu. Kanaaf jechi isaanii gatii argatee waan isaan ja'an san mucaan xiqqaan kun yeruma sani qabatee ilaa aduu har'aa nuu himatu. Abdallah ibn Umar daa'iman turee nama dargaggeessaa kana masgiiduma gallaa jedhe. Masgiida galti ijoolleen sahaabaa sun, dargaggeessi xiqqaan kun masgiida gala. Li'anna uummanni haadha abbaa kifluma takkaa beeke. Mana kiflii takkaa keessa guddannee ban nuti amma as taa'ee namni kana godhatu kun irra hedduunsaa mana yoo fedhe re'elleen asitti hidhaa, horiin asitti hidhaa, harreen asitti hidhaa wajji guddannee beeke. Walillee sobuun gaariin gibii beekaa baakiyya. Mana kiflii takkaa kun dargaggeessi oggo lafaa ol ka'e bakka buluu dhaba, manuma abbaa isaa kana. Haadha fi abbaa as jira, intalti dubraa ni jirti, ni rakkannaa beek. Rakkoo dabarsinee beek. Tanaaf ijoolleen tun masgiida bulti. Manaama tokko argee, manaama dargaggeessi kun manaama argee nabitti himuu sodaatee obboleettii isaa intala Umar Hafsaa nabiin uf jalaa qaban obboleettiitti himeetu. Manaama kana nabitti yoggaa himan nabi alayhi salaatu wassalaam manaama kana laalanii, "Ni'ma rajulu Abdullah law kaana yusallii min al-layli" jedhanii. Abdullaahi kun ilma jabaa, ilma ayaa qabu, ilma lafee qabu, ilma hegeree qabu. Silaa halkan salaata halkanii silaa salaatee jedhanii. Itti himte isiin akkana isiniin jedhan jette. Eega aduu guyyaa sanii salaata halkanii hin dhiifne Abdullah ibn Umar kun. Shuuf barsiisa. Barsiisa yeruma takka barsiisa. Eega guyyaa sanii salaata halkanii hin dhiifne jedhan. Waa xiqqo malee halkan irraa hin rafu jedhan. Maaltu akkanatti hujii isaanii waan isaanii dafanii qabatuu nama fide? Akkaatan guddisa daa'immanii ilmaanii ka akka akkaataa Nabi Muhammadii bareedu hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Laafallee bareedalle waan namni qabatee itti fayyadatu bu'aansaa dafee argamu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أخذ الحسن بن علي رضي الله عنه تمرة من تمر الصدقة. نبينا عليه الصلاة والسلام timirri zakaa kun mana isaaniitti bu'ee jira. Mana isaanii kuusame. Hanga deemee abbaa ga'u. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam, "Innaa laa tahillu lana sadaqaa" jedha. Nabii fi maatiin isaanillee sallallahu alaihi wasallam sadaqaa hin nyaatan, isaan ni dhoorke Rabbiin waan sadaqaa jedhan. Salmaan al-Faarisiin alaamaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaamaa mallattoo isaanii ta dur dhagayee harkaa qabu, wayta isaan bira dhufe timira fuudhee itti dhufe. Timirri kun sadaqaadha, isinii fi sahaaban keessan amma hijiraa baatanii namni waan nyaatus hin qabu, saniifin niyyadhee fide, sadaqaadha hoodhaa jeen. Irraa fuudhanii sahaabotatti dabarsan. Hin qammasne isaan. Taakka jee bar Salmaan. Maal lakkaa'uu jirani beekta? Mallattoon isaa sadaqaa nyaatu jechuu dur dhagaye. Taakka jee. Guyyaa boruumas timira fidee dhufe. Timiruma akkasii. Timira kana isin keessummaadha. Isaan hoggasan Madiinaa dhufan. Hadiyyaa kennaan isinii fide, sixootaa waan jedhan kennaan isinii fide jeen. Irraa fuudhanii ufiifis nyaatanii sahaabaa kennan. Lama jee barinni. Nabiyyii ta'uu achiin beekee odeeffannoo dur qabu sanii. Kana timira sadaqaa ka mana isaanii jiru kana Hasan kun, Hasan binu Aliyyi kun timira kana fuudhe. Ijoollee xixiqqoo taphattu mana keessa. Timira kana fuudhe. Nabiin alayhi salaatu wassalaam maal jedhiin? Kih kih jedhiin, ish ish akka jechuun. Ish ish akka ijoolleen hoggaa waa fuutee afaanumatti hin deemti bara, ijoolleen xixiqqoo ni beeytaami. Ish ish jee harkaa buusan haadha abbaan. Akkas je'een Nabiin sallallahu alayhi wasallam, mucaa xiqqaa bar. Sa kun maal beekaa, of cinqitaa mee dhiisi man jedhanii, maal beeka jedhaniin, dhiisan namaa beeka. Darbi jedhaniin, irmi bihaa jedhaniin. Amaa calimta annaa laa na'kulu sadaqa, hin beeytuu abbaa, maatiin tiyya sadaqaan nyaattu jedhaniin. Nama gartaa sadaqaan nyaattu jedhanii bar, mucaa daa'ima bar. Ijoolleen yoggaa waa balleessite yoo waan hin taane tokko tuyte, lakki wanni kun gaariimi dhiisi ja'amee waan irraa dhoorkiteef sanillee itti himuu qabda. Nuti sadaqaan halaal nuuf hin taatu jedhanii Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wanni si dhoorke dhiisi jedhaniituma usullee ni danda'amaa beeku. Lakki wanni si dhoorkeef nuti sadaqaan halaal nuun taatu jedhanii. Amma si galtee? Akkana jedhaniin, sababaa dhoorkaniifillee itti hime. Ijoollee zamanni dheeran silaa ijoolleen Qur'aana qara'uu qabdu, mucaan xiqqaadhaa dhiisii odoo jennuu zamanni isaa dabre. Waa hedduu nu kutee beeka. Ijoolleen guyyaa dhalattirraa yoo dhugaa turte umrii isii ama 7 8 Qur'aana khattamuu qabdi. Akka ta'ullee silaa siif hin himaa, xiqqoon tolu tanumaaf hin dhiisin. Irratti hin dalaynu, ijoollee ni tuffanna, ijoollee firifanna. Mucaa hogga bakka barnoota Qur'aanaa geessan si jala booyu. Ni du'e Ahmad tokko, mucaa kiyya Munzir fuudheetiin bakka mana barnootaa geesse. Mucaa daa'ima. Mucaan ni booye, hogganan dhiisee biraa deemu ni booye. Adaba kee godhi jeetiin deeme. Daarakteera mana sanii ture Ahmad jedhanii, ni akhirame amma, Rabbi rahmataa godhu. Mucaanis guddate, nuti hundi wajji turre. Sheekh, guyyaa mucaa fiddee mucaa booyu nu bira dhiiftee deemte. Guyyaa sana ajaa'iban godheera. Waanuma xiqqoo tana ijoolleen ummaa baabaa jettu laaltee faayidaa hegeree. Ijoolleen fashalsine. Kanumaanuu waan hin arra dhaamuu isinii fedhu. Ijoolleen dhiiras ta'ee dubri ilmoon Rabbi gudeeda ta'e keessaa baase. Isii Qur'aanan beeyne akka hin guddanne. Namni dargaggeessaa karoora kee keessa galfadhu. Ilmoon gudeeda kiyyarraa baate Qur'aana malee hin guddattu jii karoora kee keessa galchi. Karoora fuudhaa keessa galchi. Kamoo amma lafarraa qabdu ammarraa boruu edanarraa galiitii dalagedha. Dhaamsa. Zamana hedduu bilaashi ijoollee kuchiifne. Sadaqaan halaal nuuf hin taatu jedhan. An Huzeyfata radiyallahu anhu qaala kunnaa idhaa hadarnaa ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam xa'aaman, yoggaa afeerrii nyaataa takka Nabi wajji dhufne ja nuti harka keenya qorii keessan keenyu hanga Nabiin eegalanitti jaala. Huzeyfaan kun, warri kun adaba qaba, warra kabajaati, waa hunda faana isaanii eeggatanii deeman. Afeerraa nyaataa takka dhufnee yogga Nabi wajji teenye nuti harka keenya qorii keessan seensifnu hanga Nabiin nuu eegalanii jedhu. Harka isaa keessa kaayee hogga isaan bismilla jedhanii eegalan booda nyaannaa jedhe. Gaaf tokko afeerrii nyaataa tokko dhufne jedhe. Intalti takka fiigaa dhufte, akka waan waa isii dhiibanii garte, akka nama ufiin deemutu hin fakkaattu, akka nama waa isii ari'uu akkanatti intalti takka kukkufaa daddarbamaa deemaa dhuftee nyaata siidhaa harka sii nyaata qophaawe san sahaaba fi Nabi alayhi salaatu wassalaam marsanii nyaata tokkorra taa'uu jiran. Intalti fiigaa dhufte harka nyaata kana keessa seensuu barbaadde. Nabiin harka sii qaban jedhe. Maal jedhan? Inna shayxaana yastaxillu xa'aam, Sheyxaanni nyaata kana halaal godhatuu barbaada, akka bismillaan irratti hin ja'amne. Saniif. Intala tana akkana guysaa fidee nyaata kana isii keessa nyaatuudhaaf intala ari'aa fidee tanaafin harka isiidhaa qabe, harki isaa harka isii wajjiin na harka jira jedha. Irra guddaa nyaata keenyaa shayxanaa fixee beeka. Edaa wanni namni gariin itti huqqate edaa liiwuu hin nyaanne beeka. Miskiina wallaahi. Nyaanni bismillaan hin eegalamin ka sheyxanaatii bee. Sheyxaanni akkuma ala kana dhadhaabbatu gartee hulaa dura dhadhaabbatuu fakkaata naannoo hundatu. Nama tokko jalas ni deemanii beeku. Namtichi mana isaa wayta seenu bismillaa yoo dhiise harree bakka bullu urgannee koottaa jee wal yaama jedha. Wal yaama namtichi bismillah hin jenne maal jedhaniini talaalli hin goone, waan ittisa, waan balaa alatti ittisu hin goone. Bismillah jeetu mana seenuu bar silaa waan xiqqoo beeku. Sheeyxaanni wal afeeree mooraa keessa guutee tattaa'atu. Hoggaa hin nyaanni dhiyaatu namtichi bismillaa dhiisee itti seene nyaatas argannee koottaa jaa jedhu. Yoo hulaa hogga ol seenu bismillaah jee aboo bakka bultan dhabdanii jaa namtichi ka gaddaafaati kun. Namtichi alan nu hambise bakka bultan dhabdan jee. Yogga nyaatu bismilla jennaan nyaatas dhabdan jaa. Akkasii beek barsiisa nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Bismillaan reefu ani isiniin juu tana bismillaan tu. Namni mana isaa hogga seenu bismillaan seena. Nyaata yogga eegalu bismillaan eegala. Waanuma hojjennu takka hunda bismillaan eegala. Waan fofokkattuu yoo taate malee. Harkaa hin qabaa jedhan, harkasii tanaaf hin qabee jedhan. Akkas jedhaniin. Haalli Ibnu Qayyim akkana jedhe rahimahullah, yaaduma kenne akka kalee dabarsine sheekha islaamaa hedduu cimaati. Namni ilmaan guddisu ijoollee nyaanni akka irra hin guddanne eegaa jedha. Ijoolleen nyaata zaabarra akka ofirra hin guddifne. Waan guyyaa tokko tokko dabree argamullee miti. Gizee hunda nyaata ofitti guddisuu ijoollee itti hin dhiisinaa jedha. Dhugaatillee ufitti guddisutti hin dhiisinaa jedhan. Waa xiqqo nyaatu hammuma ga'uuf tokko malee nyaanni guddate dadhabbi fida. Nyaanni guddate dadhabbi fida. Hifannoota fida. Hifannoota. Hifannoonni kun hirriiba fida. Hirriibni kunii fi wanni kun hoggaa wal ga'e ijoollee tana nashaata dhoorga. Ijoollee tana mirqaantuu tana wanni inni yaadu yoomuma nyaanni kun narraa dalagaadha malee yoomin waa hojjedhaa be. Amma sii galee amma. Waan argan hunda liqimsanii du'aa fi jiraa ijoolleen booda madaalliin qaama isilleen gara biroo deemee rakkoo adda addaa keessa galtee nyaata ijoollee ni eeganii jedhan. Mucaan ijoollee sammuu qabdu, ijoollee qaamni isillee bareedaa, sheeppii moo maal jedhan, qaamni bareedaa masii galee ijoollee akkanaa yoo barbaadde quufa daangaa dabre itti hin dhiisin, hirriiba daangaa dabre itti hin dhiisiniya. Ni eeyna hanga kana jira si gayaa dhiisii yoo jedhan ijoolleen quufneen beeytu jedhanii bar hin dhageenye mamaysa, ijoolleen quufneen beeytu jedhan, ijoolleen ammas ulee malee hin quuftu jedhan, akkas jedhanii ni bar uluma quuftu, ulee takkaa dhoyna nuu ga'eef asii garee nyaata immoo ijoolleen quufneen beeytu jedhanii bar gaafadhu ati makmaysa jira bar. Akkasitti waa hunda liqimsuu yoo barsiisan bareedaame fayyaa fi guddina isirratti illee jira. Maal baranne amma? Hoggaa ilmaan barsiifnu waa'ee nyaataa keessatti dura mirgaan nyaatu, bismilla jechuu, hoggaa xumuran alhamdulillah jechuu, gama ufiitiin nyaatu, wakul mimmaa yaliik, mirgaan nyaatu, nyaata fiiganii nama dura harka kaa'uu dhabu, namni wajjin dowrii taa'u, sahaabaan nabiitu nu dura harka kaayaa jedhan. Waan kun hundi waan ijoollee xixiqqoo barsiisan irraa ijaaniin. Dhiifama. Yeroo laallee waluma galatti akkaataan ijoollee irratti xiyyeeffannu. Waa hedduu jira. Dhiyoo tana haasoynee beeka. Guddisa yoggaa jedhan guddisa sammuu jaaruu, sammuu cimsuu, ijoollee barnootan, qissaa babbareedan, qaraatiin sammuu jaaruun guddisarraa tokko sammuu daa'imaa jechuudha. Kun guddisa qaamaati jedhaniin. Qaamuma nyaataa dhugaatii beetaa kan nuti garru kana eeguu jechuudha. Kun immoo guddisa ruuhii jedhaniin. Guddisni ruuhii, ruuhiin iimaanan, jaalala Qur'aana fi Nabii fi Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam, Islaamummaan guddachuu kana guddisa ruuhii jedhaniin. Kana hunda wali qindeessineeti ka deemnu. Guddina qaamaa, ijoolleen ni dhiqata, ni filata, ni dibata, nyaata bareedaa nyaata, ispoortis ni godha, dhorkaan hin jiru. Waan qaama isaa jajjabeessus ni godha. Qaamni kun jabaatu qabatu. Qaama jabaan waa hojjeta. Aqlii bareedduu fi qaamni bareedaan wali qindaa'uu qaba. Namni tokko nama ta'ee dalagu. Aljis aqlu saliim fil jismi saliim jedhaniin haasawaa beeku. Aqliin bareedduun qaama bareedaa fayyaa qabu keessa jirti jedha. Qaamni hizaabarra namni humna dhabee qaamni zeeroo ta'e, aqliin hamma fedhellee yoo jiraatte qaama kana wal qabataadha, wajji dadhabdi. Wajji dadhabdi. Xiyyeeffannaa qaamaa qofaami, bineensan taane ijoolleen nama qaamuma qofarra xiyyeeffatanii dawaa adda addaa fudhatanii kana guddisanii waraabessa ee miskiina masii galee kun xabiyaa namaatiif, kun xabiyaa waan birooti masii galee. Namni qaamni isaa jabaa haa ta'u, dhorkaan hin jiru, cimaa haa ta'u, akkuma kana aqliin isaa, iimaanni isaa akkuma qaama isaatti cimaa ta'u, iimaanni irra cimaa ta'u masii galee. Kanaan daa'ima guddifna gaa waa hunda eeyni. Amma waan kitaabni an haasa'u kanaafi akkatti ilmaan guddisaa jirru yoo finnee waliin madaalle, amma waliin ni deemaa? Wanni kun hedduu adda fagoo, hedduu adda fagoo. Namni lakkuma adda faca'ee, biyya adda addaa keessa faca'ee, kuunis magaalatti ol faca'uun waan dur beekuu dhabaa deema. Nama Rabbi rahmata godhee malee wama dur beeknuu dhabaa dhufnee beek. Baadiyyumarraa magaalatti ol dhufuun kun, mana qaqarraa mana adiitti ol dhufuun kun, mana citarraa qorqoorrootti ol dhufuun kun waa meeqa nama jirjiiree beek. Waa hedduu waan qabnu dhabnee dhufu. Magaala taana jennee batachine, magaalaas ta'uu hin dandeenye. Miskiina hin taane beek. Waa lama dhabne. Akkuma itti maatii teenya hojii jiraannu ta dursanis gadhiifne, ta silaa gandi oofatus hin taane, nuti jidduma lafa cinqamu jirraa beek. Waan fiddan gadi hin dhiisinaa, waan itti guddattan gadi hin dhiisinaa. Guddisni warra keenyaa haa hanqinallee qabaatu gaarii ture. Dhiisi, wanni kun gaarii miti, kuni Rabbi nama hin dhiisu, diliidha, haraama, akkasuma jechaa guddane. Nuti diliidha jechaa ture. Bineensa tokko miidhuu hin dandeenyu, Rabbis hin dhiisu, dilii nuun jaa. Bombii takka ta lafarra deemtu yoo tu'in Rabbis hin dhiisu. Gaafa achi gadii jedhe, achi gadiin tun sodaa, achi gadiin tun nu sodaachiftee nu guddifte. Akka waan akkasii nagan shuuf haadhowwan sun kitaaba dheeraan beekan, laakiin hamtuu dalaguu nutti hin dhiisan, nutti hin dhiisan. Nuti isaa akkasii guddanne. Waan nuti itti silaa ijoollummaan biyyi gariin namni wal keessa jira, muslimaa fi kan muslima hin ta'inillee wajji jira beek. Ijoollee ta ofii sanirra dhoorkanii guddisan, akka ijoolleen gandatti hin laaqamne akkasii guddan. Sanillee nu harkaa buutee, yoo immoo xiqqoo biyya teenya irratti harkaanfannee bahar ce'ee kajaan san waa xiqqishuma akkanachi ceene silaa kun qunneewutu. Uffanni uffannus kama biyya dhayneeti. Namni karaa biyya Arabaa gorees imaamaa diddiimaa kana asirra kaayatuu qaba. Mudawwara kaayatee, namni ha qara'ee fi kan qara'inis imaamuma kana as eegantu. Miskiina wallahi. Akkanumaa beek, waan gandaa deemneen hin qabnu beek. Guyyaa ijoolleen barattee eebbifamtu, guyyaa ayyaanni wahii jiru uffata biyya teessanii uffadhaa kotu. Nuti amma ijoollee dorgommii Quraanaa ergina asirraa. Amma mucaan lammaffaa bahee Dubaay deemee anaa erge dhiyoo tana. Mucaa tokko Dubaay dorgommii Quraanaa lammaffaa bahe nuutu erge asi. Sharxiin wanni istimaaraa maal jedhaniini foormii guutan keessa sharxiin jiru. Mucaan dorgommii Quraanatii dhufu kun uffata biyya isaa uffatuu qabaa jedha. Shuf. Dhayxee ijoollee guutuu aalamaa dorgommii aalamaatii barta amma Dubaay irra turte tun Ramadaana jidduutu. Tokko irraa ijoollee Itoophiyaa sani. Ulaagaan bakka jirtu maali? Ulaagaan foormi irra jiru. Dirqama mucaan fudhachuu qabu uffata biyya isaa uffatuu qaba. Akkatti qaalii gartee imaamaa maratee dhufuu qaba. Sheekkotiin biyya Itoophiyaa imaamaa marattee tokko asirra uffatti, yoo feete gaabii uffati, shaal. Akkasii uffatee dhufuu qaba. Hogguma gattaa'e mucaan kun uffatumaan Itoophiyaa jedhani. Yoo waa'u Paakistaan jedhani. Yoo waa'u Hindi jedhani. Yoo waa'u biyya Arabaati. Imaamaa xonnoo godhee akkana goggodhaan biyya Arabaati. Biyya Khaliijaati. Amma sii galee. Kana hunda liqimsinee nuti imaamaa san fuunee hogga dhufnee namuma tokko ka biyya Arabaa taanee dhufne. Araba gurraacha. Amma sii galee. Kana bar kan isin ju'an. Namni uf tahee deemuu danda'uu qaba. Waan kana buusaa deemuun si dhabamsiifti. Uf jalaa badda, akka maraatan uf jalaa bade san si'ee midhiyoo maraataa uf jalaa bade. Namni uf dhaba odoo deemuu uf jalaa badda. Bakka kanaa jiraa beeka. Ijoolleen jaami'aa gurguddoo irraa hoggaa eebbifamtu uffata biyya sii uffatte. Wanni akka guyyaa ayyaana iidaa kun hoggaa jiru uffata biyya ofii uffata. Maal jechuun, uummanni kun uummata adda addaa hoggas bareeda, namni waan adda addaa hoggaa waliin makamee ijaan hoggaa akka laaltu nama uffata adda addaa uffatu gartu atuu gammachuun kee guyyaa saniin. Mazi galee kanaafuu aadan aadaa tokkorra fokkattuu ta takkarra bareeddu takkallee nu hin jirtu. Namu waan fokkaturraa sirreessa, waan bareedduu muuxachiisa, hawaasni tokko guddachaa deema malee tiyyatuun fokkattuudhaa darbeetiin ta namaa fudhaa biyyumatti dhaqee tanuma isaanii fuudhaan kuni bareedaadhaa miti. Ijoolleen teenya akkana taatee guddatuu hin qabdu. Namni uf diin isaatis akkasuma eegaa, kabajaa isaa eegaa, ulfina isaa eegaa, akkaataa bareedaa haadhaa fi abbaan itti guddisan eegaa deema jechuudha. Asirra dhaabdan gaa yoo Rabbi fedhe. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka.